Tole nagaa fi araarri ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu daawwattoota hordoftoota maatii Taajiluu kan biyya keessaa kan biyya alaatti argamtan akkasumas biyya lafa hundumarratti kan argamtan nagaa fi araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kooti gooftaan haa ulfaatu. Inni madda nagaa keenya ta'e inni gargaaraa keenya ta'e guyyaaf sa'aatii kana nuuf kenne maqaa waaqayyo haa ulfaatu. Tole nagaa kootti aansuudhaanii warroonni maatii koo hin taane jalqaba irratti laayikii koomentii sabiskiraayib gochuun maatii kootti dabalama. Warri immoo maatii koo taatanii na jajjabeessaa jirtanii waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaayi. Tole har'a nyaata akkaataa keek tamar kan jedhamu akka itti hojjetamus sin agarsiisa jedheetanii yoon bakka itti dogoggoree jiraadhe immoo koomentii jalatti naa barreessitu anillee sinirraatiin baradha. Keek tamar kan jedhamudha. Wantoota na barbaachisan kinu akkasitti qopheeffadheetan jira. Temeriin akkuma beekamu isa kanadha. Temeriin isa kanadha jechuudha. Temeriin isa kanadha jechuudha. Gizee baay'ee akkasumatti illee nyaatama hin beektu jedhee yaada shamarran keenya biyya Arabaa keessa jirtan ni beektu jedhee yaada baay'ee isaanii kana nyaachati buna isaanii dhugu. Temeriin isa kanadha. Akkasuma killee illee qopheeffadheen jira. Hanqaaqumoo killee hanqaaquu buuphaa akkas jedhama. Waa wala isaan beeku garuu dhiifama. Akkas jaanna barbaachisa qopheeffadheen jira. Akkasuma vaaneeliyaa qopheeffadheen jira. Pikin powder qopheeffadheen jira. Akkasuma illee zayitii waahiti gila birciqoo tokko qopheeffadheen jira. Sukkaara illee birciqoo tokko qopheeffadheen jira. Akkasuma duqeetii yookiin daakuu birciqoo lama qopheeffadheen jira jechuudha. Birciqoo kana lama qopheeffadheen jira. Isaan booda wantoota kanatu barbaachisa jechuudha keek tamar hojjechuudhaaf. Akkamitti akka hojjetamu immoo walitti deebina. Turtiin keessan anuma faana haa ta'u jechuudha. Like, comment, subscribe gochuutii hin dagatiin sinin jedha. Hedduu sin jaaladha, hedduu sin kabaja. Walaa jajjabeessinu, wal bukkee haa dhaabbannu, walaa guddisnu sinin jedha. Dogoggora jiruuf immoo dhiifama naa gootu. Bakka itti dogoggore immoo koomentiidhaan naa barreessitu. Iddoo akkasitti dogoggortee jirta. Lakki wanti kun akkasii miti kan hojjetamu warri jettan immoo koomentii jalatti naaf barreessitu jechuudha. Wantoota kanatu barbaachisaa jechuudha keek tamar hojjechuudhaaf. Turtiin keessan anuma faana haa ta'u. Tole hordoftoota koo walitti deebinee jirra. Killee haala kana yookiin buuphaa haala kanaan cabseetiin jira. Yaani ijaan bilbilaan waraabatu jiruuf natti hin tolu jechuudha. Akkaataa itti cabu waraabu isaati jechuudha. Temerii akkasitti qopheessitan jira jechuudha haala kanaatiin. Haala kanaan qopheessan jira wanta keessa ba'utu jira waan ta'eef firee qaba jechuudha keessa isaati. Akkasuma killee jaatu barbaachisa, unqulaali jaa barbaachisa jechuudha. Kuni sukkaaradha akkuma beekamu, sukkaara birciqoo tokkodha. Kuni zayitadha. Zayita gilaasa tokko birciqoo tokko haala kanaatiin jechuudha. Isaan booda kan rukutamaa jechuudha. Tole hordoftoota koo amma temerii itti godheetan jira. Temerii itti dabaleetan jira jechuudha. Temeriin haala kanaan itti nama temerii keessa wanti ba'u jira dura agarsiiseen ture. Isaan booda maal itti daballa? Pikin powderii hin beekture yaada. Pikin powderii itti daballa jechuudha. Pikin powderii waahitu malaagaa. Akkasumas vaaneeliyaa. Vaaneeliyaa itti daballa jechuudha.
maal tafe isaan booda duqeetii itti daballaa jechuudha. Duqeetii itti daballaa. Duqeetii itti daballee sirreessee walitti deebina. Kana waliin gaheetan jechuudha. Duqeetii wajjin walii gaheetan walitti deebina. Maaliif bilbilaan qabeeta waraaba jira waan ta'eef natti hin tolu jechuudha. Isaan booda walitti deebina. Turtiin keessan anuma faana haa ta'u. Haala kanaan waliin makeen jira. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaan jechuudha hordoftoota koo dhumarratti walitti deebina jechuudha. Waaqayyo sanaa eebbisu eebbifama. Tole hordoftoota koo kinoo haala kanaan xumuramee jira. Hojjedhaa itti fayyadamaa. Kan eebbifame isiniif haa ta'u isiniin jedha. Hedduu tokko namatti tola, baay'ee tokko namatti tola. Hojjedhaa laala isiniin jedha. Warra hojjettanii beektan immoo bakka itti dogoggoree koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Guddaa tokko eebbifama.